Zaba namni harkaan fadhii irraa baasu kana inni fuudhee dongoraa waan qabu itti fixee jechuun miyyoo qaamaan bu'aa kanatti jechuun miyyoo qaamni oogin bara waan qabu itti dabarsee gubbaa ciisa. Akka harree isaanitti ruuza keesha tokko fixee jechuudha. Ishiin ni hin booyne beeku. Ganaadha ishiin fadhii ishii ganaa ni hin dhiyaatu, hin bilchaanne, hin bilcheesse, hin bilchaanne, hin bilchaatamne jechuun isin jedhe. Waan akkana kana dhiisaa isin dhiirta Oromoo. Bilcheessaa, wanni hundi bilchoomooti. Bilcheessaa qaama ishii kana hanga ishiin akka hoollattuu jechuudha. Hoollattuu akka ishii hanga ishiin hoollattuu gubbuma akka harree dutee kanatti ciiftee jechuudha dura. Jettee dura ciiftee jechuudha isin jedhe. Meeshaa itti sossoo'e irra kanniif irraa fudhadhu waan qabu. Waan qabu waan qabdutti kanni irraan qursanii jechuudha. Waan inni qabu irraa fudhadhu. Akkasi waajibni jechuudha. Isin jedhe. Ani biyya waan takka namarraa qusachuu amma jaarsa kiyya jechuudha. Amma halaa haraam hin dalagu yoo bada malee isin galee halaal jechuudha. Jaarsa kiyya waan qabu hunda ittiin kan innis waan qabu guutuun akka nu qaba. Bazaawwe. Yoo inni natti hin kenne haa ta'e, yoon duraan akkatti qabeetti kannee yoo akkatti wali qaba. Maaltu naan ga'e? Yoo duraan akka kanneef akka gubbarra baasee kanneef akkatti keessa gadhoo akkatti hin kannaaf. Maaliif isaan rakkoo qaba waan ta'eef. Sanya laazima jechuun inni dhahuu beekuu qaba jechuun sin galee. Ijoollee araadaa ta'uu qaba jechuudha. Saniifuu dhiirtinis dhiirtiin rakkoo hin qabu, yoo qullaa raftee dhiirti bareedduudha maaf himti, garuu dhalaan teenya qullaan rafina, huccuu riba haadha, uffata xixiqqaa qoqqoxolee jechuun, uffata haphii, uffata yeroo inni akkatti qaama keessan isin hammasu, yeroo inni akkatti isin qaqqabu, yaani yeroo akkatti isin qaqqabu qaamni isaa kun uffata lallaafaa qaamni isaa kana harkisu gartee san fikkaa jechuu isin dhiree. Isin inni misaaji akka isin godhe bakka ani jiraami qaamni isaa ka'uu qaba. Isin galee des jechuu qaba des. Asiin dhuftanii akkuma amma akka shaqaalummaa jiru kanatti shiitoo kanaa fi qamsa kanaa jirtanii dirkim jala jettanii inni dhufee dirkim si gubbajjee waan qabu dirkim. Haa boru bareedaa kiisii beekuu barbaadde alatti gadoo. Wallah. Antanuman jedhu waan saniifuu filimas laalaa, Google keessa seenaa, waa lallaalaa, tilfoona kana hojii qofatti hin dabarsina, waa irraa baradha, tilfoonni waa meeqa irraa baratan. An amma gaafaan biyya jiru majnuuna, wallahi dhugaa rabbi haa shakartullee ta'u malee majnuuna, tilfoona haarraa hunda baradhe, ammasis filma laala bakka baradhe jechuun isin galee. Yoo laalli miira keessa galeettanii waa hundi laaluun dhiisna, laala laalanii irraa baratanii. Dhugaan banu wallahi. Akka feetanitti istaayila feetanitti jira. Istaayila akka isin feetanitti jira. Bar Google keessa yoo seentanii quuftan jechuudha isin istaayila adda addaa jira jechuudha. Walumaa galatti saniifuu baradhaa irraa. If qabaa irraa baradhaa. Namni gariin waan akkas ilaalanii kaafanna jira. Kaafatu na jirti, fiilma ilaalu jirtanii. Biyya. Gamanti. Ancee naaf kenni. Maal jettan? Dhalaan teenyas akka kannaa fudha shiita amma akka akkaan dalagu jiru kana uffata dhalaan teenya ijaarsa fudha ijaara. Butaantii haattee xullub xullub jechuu diftee jechuu dura. Haa ka'u gurbaan. Innaa illaa wa innaa ilaihi raaji'uun. Kam sinirraa taane nuti michiin dhiiraa dhoote yeroo jibbine. Harree maal taatee aarta? Rakkoo qabda. Rakkootu jiru moo? Saniifuu kanneen haa fudhannu, haa wal barsiifnu. Kannaa tana isin garee isinis akka horii akkas dhalaatiin malee waan dhiira qofa miti, dhalalli himaa jira. Dhalaan teenyas ah jettanii dura ciisina adda qabdanii waan qabdanii jiru. Ha'i itti irratti if darbii, irraa ol utaalii itti if darbii jechuudha. Qaama gurbaa buheessi. Sigiree shittoo namaa hargiftu dibadhu. Sigiree afaan kee tolfadhu jechuudha. Kees irraa muqisi jechuudha. Sigiree sagalee kanniif jechuudha. Dhiirri irra guddaan sagalee yoo sagalee bareedduu kannite, yaani sagalee miiraa jechuudha. Sagalee bareedduu yoo kanniteef ni garti baqa ni haa jechuudha isin galee. Saniif akka haa jettee duran ciisnaa waan qabdan qabaattanii bitadhaa, huccuu irribaa isin galee qaama keessanitti mul'isa. Ammas qullaa qabatanii ta'e irraa hojii rafina. Huccuu irribaa haadha hojii rafa, inni haa baafatu gisee fataa jechuudha. Yoom san gartee inni ifirraa haa baasu jechuudha isin galee. Shiitaan hojii rafina. Qullas hojii rafina. Qullaa kashifa hojii rafina. Huccuu irribaa haadha hojii rafaa. Namni qullaa hin fokkota wallaahi, dubartiin qullaa hin fokkotti, qullaa hojii rafina. Uffata hirribaa haadha jechuudha isin galee. Yeroo taphachuu deemu fi osuma gartee wal girgireessaniitu huccuu sana takkaa asirra ciraa, takkaa ifii ofirraa baasa jechuudha. Ifii haa ofirraa baasu. Ifii haa isinirraa baasu jechuudha isin galee. Isinumatti hima, hangan baradheerraa isinitti hima. Garuu haasawni kiyya akka Oromooti miti, adda namaan bu'u, seeraan na caqasa. Gooti waan akkana haasawita. Waan bareeda bar, faayidaa waan nu qabaate, waan faayidaa nu waan namni gartee na sodachisee jechuudha. Si gubbaa luka dabaggaafadhee afaan kee kan gubbaa si taa'ee jechuudha. Osoo meeshaan hin ta'in arraba keetiin na goota jechuudha si galee. Abu shak shak. Meeshaa makriyyaa baangaalii gootee. Wallah. Salaata jira inni dha. Meeshaa kee osoo ilaalan ammaa tana michi irraa namadha jechuudha. Innaa ajaa. Galee. Akka keetii maa jaartii ruuza nyaatee salee, jaartii numan salee jiru. Gis takkaan jechuudha gubbaa ciisee akka harree duutee kanatti. Obsee Qureeshidha bar. Yabanadhu lalmee ana. Salame. Anuma arrabsu miidhaa fokkota, arraba mi'aan arraba warra magaalaa arrabse. Arraba fokkotaan hin arrabsin. Arrabni kan warra magaalaa dibe, kan warra baadiyyaatti jira beeku. Arraba warra magaalaa hin arrabsin. Gubbaa kana taa'ee xaraf kana naqee biligaa qaalitti balleessee salaata dhoorka qaalitti akkana wallah. Wallah gogoraa ishee itti naqeeti gogoruma sanii balleessee, gogoraa tokko bitaa hundi kanaa kun jaartiidha. Gogoruma sanii warra balleessee jechuun gogoruma sanii warra balleesseeti salaata dhoobu jechuun baddoo godhee xarafatti zabaadii isaa kana. Ech. Ish. Dhiiruma tana niin tuffadhaa wallahi, dhiira gari gari. Qoqqefataan na qaba wallahi. Waa rabbi. Dhiira garii yeroo laalee qoqqefadhu naa itti lubbuun jechuudha. Dayyuusa kana. Ish. Maali shaaza. Akkamitti obsee qorashii waa itti nama waa itti hin dhabdi miskiina, waa meeqa asirraa nama waa barsiisu, nama barsiisu jechuudha. Akkana kana kashaayii dhugee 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 cinaan kiiloo takkaaf nusa irra ga'u jechuudha. Cidhaan ol kaasamu meeqaalitti dhagalu. Akkana kana dubartii teenya heeruma dhorkii TikTok irra galchee jechuudha. Badawticha dayyuusa. Ififna tuuti akkamiin si gooreen? Maana tuuti mee naman tuqu miskiina. Afaan kee maal fakkatti bal'aa? Arraba keeti gaa. Ish. Qasaman billa yaa rabbi, osoo si bira jiraadhe, yaa rabbi bira na buusi qaalcha. Wallaahi osoo si bira gaadhes bargaafadhee si gubbaa taa'a. Si gubbaa taa'ee akka garagaltee ta'e arraba baasta si jedhee. Hee? Yeroo ati akka ol gartee arraba kee kana baasteen si gubbaa gattaan jechuudha si galee. Obsee Qureeshii amma jechuun dayyuu san taane si dhiisee wallaahi hin arrabsa. Maaliif maal godhaa nama kana deebisaa sirreen namni bareedaan hedduudha kan arrabsan. Wallah Rabbiin osoo guyyuma tokkoon afaan si fidee garuu alhamdulillah jetta. Si galee. Ana butti maanti ma. Wallahi. Daawwan silaa nyaattu daabboon akka silaatiin jirti. Horii bilaa seetanii. Daabbootii horii bilaa ishee. Ciisee eessatti hin ciise shaqaalaadha taa'e dalagachuutti hin jira hin ciise arabaan na bira ciisee ittiin sanuma barattee saabdaa hin godhan koppiliingi naan godhan ciisi nutti taate arabaan na bira jira nan dhiisanii bira taa'e dalagattu si galee nan bira manaatu hin taatu. Magaalaan jalalaa hin qabdu wallaansaa adii fi gurraacha diimaa fi magaalaa. Waay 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 waay. Maaluma hudduun akkan dhukkubdee jira. Arrabaanis si godhaa. Arrabaan na gootee walla an dhiira arrabaan nama gootu hin jaalladha arga. Bareedaadha. Naa dabalee naa dabalte irraa ba'a. Naa dabale jaartii san ni ariina. Maqaa keessa yaamu. Sun amma carraan kiyya ishiin haa baatu. Maqaa si yaamu ishiin haa baatu carraan kiyya naa seeru. Wallaahi isinitti haasoo dhiisee nama tokko asirra dhufe nama wajjin jiru tokko. Inni isa kalaas irraa ba'a hangastii. Nama wayii tokko kan inni wajjin jiru tokko inni gadi dhufe billaa. Onnee ta'e hin buute wayii dhiiroo onnee ta'e mana keessa dandeessa. Wallaahi hin dandeessu naman. TikTokii bakka badii akka malee ta'eeti wallaahi. Tap tap hin gootan copy link hin gootan haa anuma eegaa isin. Uummata cinaa makrayyaa tap tap naa godha. Wallaahi. Haala fi amalli ani gari shokka haadhaati maalumaaf si aarsee ogarra. Seetanaan sassaabu. Meeshaa bareedaa qabaate rakkoon qabu si hayyama. Mee warri yeroon agartan kaafatta wallah haquma hima ammas. Kafaran hin jiranne ta'e yeroon agartan akkama kaafattan lakkoofsa akka barreessa. Warri immoo osoo nan gassana banuu baadhee achumaan hafe warri fedha lakkoofsa lama barreessa. Wallah. Ana. Wal isin hundi yeroo na agartan na kaafattani. Akkuma walii galan na fuutanii waree. Re'anii haa hojii. Lama. Wallahi isaa isin hundi na feetan. Ani isin fadha. Isin hundi ammanuma isin hundi anuma kaafattanii wallahi. Maqaa irraa kaasee jira. Dhiira dillee kun na kaafatan. Jaarsa keessaniin maal yaaddame? Afuula duraa saniin. Inni ittiin gaafatinaa, please. Dhiisaa irraa booda. Shankoorkiyyaa harka dhibbaa silaa mukni bar baala qabaa, aansi malee malaan qabaa, jaalalti ta'e akka ibiddanuu akkam jedhu sirbamu. Tuulummaa tanaan hudduu yeroo kana dhukkubde booda akkamiin tagaafanii Oromiyaa jiran. Maamishaa, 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 my boss, akkam jirta boo? Eessa baddee? Gaabbaan na dhukkubana ibidaan na nyaattanii saree mataan harkee. Maashaallah jaa. Milkeessaan eessa qote? Milkeessaan dalagachuuf qote walla. Wal fuune inniifi walitti baallamanne. Anis mana madaa'imni dalagaatillee dalagzee ni qajeelche. Addaan naa qayyimee lubbuudhaan.